Bironi egum safaya oromiada nanno fi ibe want ye fanno barbadan ratti ojiwan barakumala mafi kut afur ojeta maturan ojeto tafaya gurinali oromia garagara ufan walin magala jimati gama gama hojita sisejra boru mashida chitar gamutan gavasek and desekaba. Biron faya oromia rukubota ramfataman kan akka trakoma fa kafaya hawasa ratrakotam bacha asa rubatti debu dan korkore towa chufi hojjata ajra chuhima huji ittisa kan kunun sana noti fi e gumsa kulkullina faya wana ka rukuba hygiene walkabatan hordofsi su dandan arrati dabile garagara wolini barabajata kumalama fi afurda baretti hujata turusa adese ajra huji hujata mature kana le biron faya oromia fulbana afuri hagajati magala mati gama gama turejira ajini fegum safayana no jini walqabate gando ta baye odf gochun dandame jira jechudani kanu jechun immo oji dadabsi safi buwabayi baye qabu akasuma simmo qindomina qamule daddaga fatu wante qamule daddaw jin qindomina no jechudam kesuma projecto ta kara wanwa shi qabaman kara gutu teno jira olchudan Saganta kana milkesu keessatti gayin ture gayin salpamite chud. Direjji asaffa oge safaya ittisa dibo trakoma arratti hujatufi huji hujata ture liammo akkas jechudan nutti mejra. Makanko direjji asaffa jedama barakumala maafi kuda afuri ratti jalkaba nano jalkaba ratti godina jimmati gara arsitti gedderametan arsirratti titi surgery yokini dukubat rakoma kana yala cima dem sisatan ture yali kunis kana dem sifami koba kotinu dunte timi wajin tayetani timin akazoniti akaanati akasmas extensiononi faya walin taudan gay gudda tabatati turera namosa nuti woltajisan rat argine dubisne kesa obbo alamuga machu ammo dabata fretolosa foundationiti bara faranjota kumalama fi kudani sadi kase diboti ye fanno barbadan ratti biro faya oromia walin taani hujata jirachu himu tajajila faya kesuma yur ibe won ye fanno barbadan rat khaye fate ummata oromia akasmas mo motumana no oromia gargara kan turela ega sagantan kuni wangur gudda afur okesa qaba inni tokko trakoma active ta okesmo tf jenne isawamnu kana managjochu fi akasmas itisuda inni lamafammo namota dibe trakoma kana timidaman okesmo titi qabu jenne to kayannu kana surgical management okis bakaksani yalu degera kana kesatiga jolle hoji kana hojetan linji sunijira mesha hoji kana hojetan deliver gochun nijira capacity motum akuma legal atchim sun nijira kana bratte dabalatanga diben trakoma kun kanin fudan daun rakho kulkulna nanno akasmas kulkulna kun pawante sarat tiyefates fascial cleanliness of simmo fula of hikul kullesu akasmas kanabratti environmental management of simonanno of hikul kullesu ratti tiyefate ega strategy who of simmo dabanni faya adunya base safe strategy yellu sana galmangau daf balinan kanu jeta jiruda bolamma tullu ammo huji gaggesa dabata psi kan population service international jedamuti huji wan ittisa dibo ratti biro faya oromia walin hujata jira chuhime huji hujata jiran kan ratti ammo man akka hujatan nutti mejra dabann kenya project transform mosh jedamu oromia ke setti anota di damaki setti ogoti shanan darban ki sara wata ture jira yero kana ki setti producti wan hara akabiya kenya titi kanadura kanin bekamne technology option kan jedaman mana fincani sadarka isa egate akata o kan godan kan akasato pan sato stool plastic slab kan jedaman biya alatra galchudan akka anuta kana ki setti akati fayedaman gode jira productoni kuni gara abboti warra kuma shantami shani olbira akagu gaw godame jira anota kenyan alattis gama biro walin
annota biraatittis prodaktiiwwan kun akka deemu gochuu keessatti projektiin kun hojii bal'aa hojjetaa turee jira. Kana bira darbees dhaabbanni keenya hojii eegumsa fayyaa naannoo waliin walqabatee maanawaalii fi gaayirlaayinii adda addaa keessattuu market based sanitation kan jedhu kan kana dura hin turre maanawaalii kana akka haarawaatitti ministeera fayyaa fi biiroo fayyaa oromiyaa waliin ta'uudhaan baasee jira. Leenjiidhaafis kan gargaaru gaayirlaayinii adda addaa qopheessee hanga aanasitti akka gadi bu'u godhee jira. Gama biraatiin microfinance institutioniin adda addaa sanitationii keessatti gahee isaanii akka taphatan wantoonni hojjetaman jiranii. Adinaan Ibrahim ammoo itti gaafatamaan hoogganaa waajjira fayyaa godina Harargee Lixa. Nuti waltajjii kanarratti arginee dubbifne ammoo eega to'annoon kun biiroo fayyaa oromiyaatii fi dhaabbilee kana waliin godhamaa tureen as dhukkuboonni dhiboo daddarbaa akka hayijiiniitiin wal qabatanii dhufan kanaan dura lammiilee keenya dararaa turan amma fooyyaa jiraachuu himee jira. Kana keessatti qabatamaan yoo kan ilaallu taate fayyaa hawaasaa eeguu keessatti keessattuu dhibeelee daddabiraa ittisuu keessatti hojiin kun beezikaalii hojii baay'ee murteessaadha. Akka godina Harargee Lixaatti yoo kan fudhanne taate waggaa 2-3 dura waggaa waggaadhaan deebi'ee garaa kaasaan baay'ee nu rakkisaa ture jechuudha. Sadarkaa to'atu dadhabamu bira ga'etti baay'ee chaalenjii godhaa ture jechuudha. Waggoota 4-5 kontiin isli godina keenya keessatti garaa kaasaan kaa ture jechuudha. Bara 2013 bara 2014 kan onni garaa kaasaa jiru hin jiru jechuudha. Kana qofa osoo hin taane dhibeeleen daddarbaan noormaalii diyaariyaa fi dhibeeleen akka taayifoyid fiivar wantoonni hayijiiniidhaan wajjin wal qabatan kun baay'ee akka godina keenyatti yeroo ammaa tanaas haala gaarii jira jechuudha. Garaa kaasaa wantoonni addaa wanta hawaasa rakkisaa ture suni hojiin kun hojjetamuudhaaf yeroo ammaa tanaa kana olmoosti hawaasni fayyaan isaa eegamee nagaan akka jiraatu dhibee kanarraa baraarame haalatti jiraatu gochuu dandeessee jira jechuudha.